Aboo natti himi itti dalaydanii? Wal lolchisiisu wal lolchisiisu kaani barisii fi Aishaa wal lolchisiisu kaani guyyaa umraa san nuufi. Maal irratti? Suuraa jiraatti irratti Mahdi suuraa irratti dalagdi. Suuraatti dalagdee wal dhabsiisu jirti kun badduun. Mahdi Na baasi. Mahdi waa sitti himu waa sitti himu. Shawwanneetiin si bira finnee bari siin quban qabdu amma rafa jirti. Odoo namni gaaftee waa gatti. Tum Aashaan waa gatti osoo namni rafeeti. Shawwanni finnee siin quban qabdu. Ajiib waan si jedhamu. Mahdi dhaga'i waa si gaafadha. Dhaga'i. Maal isa waa haasa'u Har'a kallattii na baasi kaan dadhabee. Taas na baasi. os kijibdu sihrii dhoksite sanuu baasi dur ajooftu zaggaa. Na baasi Sihrii dhoksite sanuu Calluma yaa zaggi keddaa misi haa kedda'u rabbiin calluma yaa zaggaa. nimini nimini Ingili nimini wallahi si yaa zaggi. haa kedda'u nimini nimini. Sihrii meeqa dhokse? Sihrii meeqa dhokse namichoon? Kun kun kaa sihrii wallahi hin kijiba sihrii 12 dhoksite kun zaggaa. Naatin. Aboo Soba soba waan tokko lama malee hin jiru sobdi kun. a a a a a a a kijibuuf hin deemin ammallee qur'aana rabbii si banaa. Waqti kijibuuf deemtaa numa? Ishi natti hin banin natti hin banin natti hin banin natti hin banin. Sihrii meeqa dhoksite? Hin banin. Hagam dhoksite? Meeqa dhoksite? Mahdi dhaga'i amma Mahdi Haa. amma nu deemanna jedhi amma nu deemanna dhaga'i waa sitti hima. Ishee. Kudha wayii kan dhokate kudha wayii jira. Amma achi guyyaa Bahuu dide lama malee. wallaahi dhugaa sitti hima dhaga'i dhaga'i sitti hima. Amma ati guyyaa Na baasi. obboleessi Rahiimaa abbaan Rahiimaa si bira hin dhufne. Eh. Eh wallahi dhufan. Goodbye. Kunumaa viidiyoo nutti bana jazbaa. Dubbadhu dhiisi waan isaa. Jazbaa. Jazbaa. Ee badee. Barsi agarra gisee san. Eenyurra jirtan? Si agarraa barsiisee san. Akkamitti na agartan? Jara jararra jirtu waliin jirtaa? Hmm? Wallaahi billahi si agarra. Hmm. Khalid, hayya dubbadhu maal jettame? Si agarreen jedhe. Eh mangisti ati bar hodhume gichi naa kenni kennaa jirtaa? Abboo Kanaan deemannaa. walii galtaa? Khalid Kanaan walii galtaa atillee? Khalid Ah. Khalid ati diqaalaadha bakka diqaalaadha ati baalagee. Okee Aboo siin ana kennine amma okee waliin kennine naaf yaate amma maan arrabsita ree. eeywaa Wallaahi sitti akkana immoo duraa waa sitti immoo. of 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 Bahuu diduufi. bakka akkas hin jedhamu laal dhagahi si jaaladha moo sin jaaladhu Ah. ee jedhu Eh khalaas anaaf si walii galle moo waliin galle walii galle. eeywaa qoy dura intaloo tana keessaa fixnee dhufnaa qoy namtichoo kana baasnee dhufna dhageette Deemu inni kaan. eessa deemta sila Amma laal anaa fi namichoo sihrii suuraa isiitiin nyaate san nu lamaantu jiraa miti. Haa haa Amma isiin dawaa sa'aatii 8tti fixxee har'a beeyta. Amma dawaa san fidhaanini dhukkubu jira. Ka galgala dibattee raftu hanqatee dawaa. Amma waan sin jedhu Kaalidii Mangistii. Amma dhaga'i kaama waan dhuga sitti hima. Guyyaa gizee ati karaa makiinaa dhayxee jara fuutee geegessitu san si arge ani. Eshi. Si argee Rahimaa waliin haasoytee miti ati. Eh. Si Eshi. arge moo sin agarre? Si arge moo sin agarre? Ati qaamaan adaamaa jirtaati? Si arge. Guriin jira ani guriin jira. Ha? Natti himi. Si arge jedhi. Amma achiin booda Dafii haasa'e boo. Haasa'aan jirtu. Karaa si arge moo sin agarree sitti nimu. Akka ajaa'iba ishee atin ifin daddarbin gaa Kaalida ifin daddarbin akka dubartii geettee yaa wasaf ifin daddarbin dubra geettu qofatu if daddarbaa beektaa ifin daddarbin Kaalid Bahuu nageetti deebi tasgabbaay. Soba. Bahuu diduufi. Dhaqassaa Kaalid Kaalid Hubadhe ustaaz. Kaalid Amma boo kalaas hin deemna iyyuu. Haa? Na dhagaye. Rabbi sodaadhu. Ka badrii san ebaluu natti hime ka namicha badrii jettu ka himu malee jettu san. Wallahi. Wallaahi himi dhodoo si himi rabba wajjira. Yoo waltuu manoo eegasi. Walaa hudhani maadii maaltu gahe? Hatuma nu hatuma nu himi. Waan Himi eeta abbaatu isiin ka sihiriin dalagde maa maan saalfatin akkoo isiin lafi natti himi. Mataa sii dhoosa amma dhaqee mucaan mataa sii dhoosa dhaqee mataa qaallittii dhoosa. Hin laalta. Hin laalta. Wallaahi dubbii jabdu. Sirrii miti akki kun hayyee. Dhaga'i sitti himaa. Huccuu isaatti gootee jazbittii. Huccuu isaa itti bilbili gaafadhu laa. Shurraabii isaa boora sana fuutee morma isaa jalatti irraa murtee lukkuu asmaa morma lukkuu jedhi asmaa jedhi walitti awwaalte. Mana isaanii duubatti. Tak jedhi. Maal isaa ta'e matu akkana gootu. Fira moo amma? Fira fira fira. Hayyee fira akkam? Himu? Hin himin namichi Dhiisi waltumanii mahdi abboo. Dhaqee ajjeesan. Abboo dhiisi waltumanii. Dhaqee ajjeesanii. Dhiisi mahdi abboo wal ajjeesanii. Hin dhiisu. Hin dhiisu kun. Uummanni uummanni wal fixxe. Wallaahi billaahi hin ajjeesa kun dhaqee. Eessa jira namni sun namni itti dalage sun nama bifa akkamiiti bifti akkami hojjaan akkami hagas qofa naa himi dhiisi. Dubartiidha kaa. Hojjaan akkami hojjaan hojjaan isii. Dheertullee miti gabaabdus miti iddu galeessa. Diimtuu moo gurraattii moo magaala? Magaala malee. Hmm? Magaala. Hmm? Magaalaa magaalaa magaalaa. Heerumtee moo dubra? Zinaa dalaydee manatti ni heerumtu shamtuu zaggaan tuni. Ishee. Oh, ajaa sham. Ishee. Dagga Kaalida tammoo waama badduu natti himta. Ecc asxallii maaqlashallish. Hayyee Maal himinaan jettee ati? Tasa zarazaree hima qulqulleessee waan jiru hima kaanii badduudha kun badduudha. kaadinaa ta'a bara. Manni wal fixxe. Wallaahi Manni kaadinaa wal ta'a. fixxe. Manni wal fixxe. Wal fixxe hin ta'u. Manni ulfixina. Heerumtee baate moo hin heerumne? Rabbi hireen baasinii fi nama waan akkanaa dalagu izni rabbi hireen hin bahinii. Hireen hin bahinii fi Hin qudrati jabbaar. heerumne, hin heerumne, hin heerumne. Kaalid aboomaa itti bilbila rabbi jedha. Waan sin jedhu. Amma isiin abdii dawwalteetiniin dawaa san naa fidii naa fidi jechuun jechuun heddiyan amma deemi kalaas dhagatti. Isiin dawaa fidhaan si dubbise jedhee dhufee bar isiin quban qabu. Dhaqa sigaa Kaalidii Isiin dawaa jala. banne ati if daddarbita Kaalid. Amma Kaalid xayyib eshii ati waan fite na gaafadhu amma sitti himeetiniin deema. isii Kaalid maa if dhooftaati? Maa akkati if dhoofta bismillaahi. Astaghfiru bika wa atuubu ilayk. Yookiin namichoo san keessaa baasi. Baasi Kam? namichoo san hin dhiisin hedan. Dhiisi. Namtichi yoo san immoo amma baasa. Namti abadan roozaan har'a dhukkubdu inshaallah. Kana booda dhukkubdu yoo rabbi irraa taate. Sihrii meeqatu bira jira qoy hin baasanatti. Badri nama san beektee miire bakka qiyaasatti beektanii jirtanii badri. Badri. Aye. Namni suni maal isaati Khalid maal isaati hin beekne jechaa jira nama san hin beekne jechuu jira. Konkaan kun maal godhata? Zaggaa. Eebanne nama guddaa nama guddaan arrabsin balaan bu'e. Eebanne eebanne nu salphiste. Khalid nu salphiste wallah. Nama guddaa nurratti arrabsita rabbiin sodaadhu mana mana nu fiddee. Ha? Shuu. Guddaa miti. Obbo ilmaan abbeera taatii bara. Kuni konkaadhaan maal godhata? Nama guddaa miti. Nama guddaadha ana biratti nama guddaadha intalo namtichoo. Guddaa miti. Nama guddaa miti. Nama guddaa miti. Ilmaa inni isaa shuuf namichoon kunii fi ka itti dalage sun hobbolaa akkana tiruu takkitti Beera moo dhiira ka dalagu? Intala isaatti intala isaatti itti dalage intalti sun isaan abbeeraa jetti akkanatti. Ayyee ka obboleessa sii jechuudha obboleessa jechuudha. Ee abbeereetti abbeeraa kiyya jedhee ni maqaa qaqqaba mataa qaqqaba kun zaggaa abbeeraa kiyya jedhee mataa qaqqaba zaggaa Ishi, Namni biraa hoo ka dalage jira namni biraa hin jira. maal dalage? Kan maalii haasofti kun? Eenyutti haasofti? Ka badrii haasa'i ka badrii. Abboo wal ajjeesanii. Ka badrii haasa'i Dhiisi walaa wal fixanii ajjeesanii. ka badrii haasa'i. Dhiisi dhiisi abboo mahdii. Dhiisi dhiisi wal ajjeesanii. Fira fira kaluuti. Ee wallahi. Ana Rahima tiru. Dhiisi bakka. Tiruu san dhiisi kalaas. Inni hin beeka agas irraa ayyee. Qiyaasatti beeke innuti. Ayyee boonaa kana hoo boonaa matarra si jiru kana. Kasi gubbaa jiru. Gubadhe yaa Allah. Bonni isatti haa bu'u kana shamaa. Maa? Zaggaa. Maa? Bilbila ta'e qulqulleeffadhu jedhiin dura bilbilli isaa wasaqni kun bilbila isaa keessatti wasaqatu jira. Ish. Ayyee ishee. Maaltu dalage nama kaluuti moo nama fagooti? Inni ta ofii tufuu wasaka. Wasaka wasakuma soqa. Abboo Bilbila nama wasaka arrabsin. bilbila keessa kaatee deemsan naa Rabbi sodaadhu nama arrabsin kaalin. Fanni ati baalageedha garuu. Uu wallahi baalageedha ati. Akkuma hima kaali sirri maasa'a. Ayyee. Dubbachuu jira. Beekan beeka. Beeka. Dhugaa dubbachuu jirta. Gubadhee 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 na baasi ustaas na baasi. Ustaas na baasi gubadhee. Dadhabee. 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 Tarahiimaa bira jirtu ni dubbadhu mee namitti mucattii rakkeefte iyyuu. Hey, hin dubbattu? Hey, wantitti. Hin dubbattamu. Hin dubbattamu, hin dubbattamu. Kun afaan Haywaan. qabdee jirti. Afaan qabdee jirti hin dubbattu. Dubbatu argite hey, wantitti. Hin argite afaan Hin dubbattu. qabdee. Dubbachuu barbaaddi keessaallee afaan afaaniiti. Hin didde. Hin qabdee afaan. Hin dubbattamu, hin dubbattamu. Hin dubbattu. Hin dubbattamu. Irra teessee gennoonni wayii Hin dubbattu. wayii irra teessee dhowwaa jirti afaan. Akkasiin hinaaf godhaarti. Makko. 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 Mako. Mako. Hin dubbatu. Haywaantitti. Maqaa siin beeytaati? Hin beeytaa? Haywaannitu. Hin beeytaa maqaa kan irra teesse kun qaalititti afaan mucaa irra teessee dhowwitu Hin haasaa. dubbattu hin dubbattu. Hin didde hin dubbattu. Mako mako. Mako zeggitti. Haywaantitti. Hin dubbattu. Hin dubbattu. Afaan qabdi. Mahdii makoo dubbisi. Mako. Makkoon tami. Tami makkoon. Makko. Makkoon rakkat makkoon rakkataa jirti Mahdii. Afaan qabee jira afaan qabee. Makkoon tun maal isiiti? Maal isiiti? Irra teessee. Jaartii obboleessa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jaartii obboleessa maqaan eenyu? Obboleessa mana isaanuuti. Mahdi. Mahdi. Kaarra sitti dhufe sana agartee. Ka dawaa anuu manaa qaba siin jedhu sana. Jaartii isaa. Jaartii isaa. Ee suman sila si dubbachuu jiru. Barte intalli immoo. Isa miti. Asi arge ani si arge wallah ani si arge ani si arge Mahdi. Ilma kun namichi walirraa gaasii kolaa rabbii gabbu'e. Sunoo maal qaba sunoo? Sun siirii qaba? Inni mataan isaatu sihirii qaba sihirii itti dalagde isaayyuu. Isiillee hin dhukkubaa bar. Isiillee namni biraatti dalaginaa re. Kijibdittii san isii rabbuma itti dallanaa jira bar. Rabbuma itti dallanaa jira malee namni. Rabbi itti haa dallanu ammallee. Rabbiin nama sihirii dalagu kan itti haa Rabbi itti dallanu. dallanaa jira. Makko. Makko na waliin haasa'ime. Salaamu alaikum. Makko. Salaamu alaikum. Afaan hin qabdi. Afaan irra jirti qabdi. Makko. Baddu. Badhii jedhiin. Waalaikum salaam. Makkoodhaati. Badhii jedhiin. Siiriidha kun. Dubbadhu makkoo namoota biraati. Si. Isiidha. Isiidha Makko. wallah. Makkoon dubbattu. Dubbadadhaan isaan. Makkoo assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Maaliin itti dalayde Rahimaatti? Maaliin itti dalayde? Ha? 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 Dadhabe gaa. Bishaan zamzamaallee fide. Dadhabe intalli illee dadhabde. Ciisuu Aboo makkoo makkoon dubbattu? bishaan zamzamaallee fixe. Fixe bishaan. Calli ati maal qaba kun jazbaan namichoo. Makkoo. Isaan waliin haasawu. Makkoo. Maan dubbanneera? Maan dubbanne? Ha? Jaarsa kee nyaachiste moo baafte? Jaarsa kee nyaachiste moo hin obaafte? Ha? Hin nyaachiste moo obaafte jaarsa kee? Hin nyaachifte. Ayyee ijoollee taanoo obboleessaa Abdii dalagee Zaggitti odoo an sin himne himi. Odoo an sin himne himi. Odoo an sin himne. Aywaana. Kun kitti. Tamataa Aliyaa muratti sanfaa siimaani. Tamataa Aliyaa mara Aliyaa muratti sanfaa siimaani. Haywantitti. Si hima wallah si hima wati dubbachuu dide. Si hima. Yaa zagga, yaa ajooftu, yaa shama, us, yaa wasa. Hin dubbattu? Hin dubbattu Kaalid us haywantitti? us Kaalid. Us. Zagga. Zagga. Us.